Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Bu'uuraalee aqiidaa yookiin bu'uuraalee iimaanaa. Akkuma kana maqaan isaa arkaana iimaanaa illee jedhamee ni beekama. Amantii Islaamaa keessatti bu'uurri iimaanaa isaan dirqama ijoo beekuusi akkuma kanatti amanuun dirqama ta'uudha. Bu'uuraaleen iimaanaa yookiin aqiidaa 6 akka inni ta'e Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu barsiisaniiru deddeebisanii. Qur'aana keessattis bakka baay'eetti deddeebi'ee dhufeera. Isaanis inni jalqabaa Rabbii ol ta'etti amanuun ta'u, inni lammaffa an tu'mina billaahi, lammaffaan immoo wa malaa'ikatihi, maleeykota Rabbiin uumetti amanuudha. Inni sadaffaa kitaabolee isaatti amanuudha. Inni afraffaa ergamoota Rabbiin namaaf erge gara lafaa kanatti ergamanitti amanuudha. Inni shanaffaa guyyaa aakhiraa, guyyaa dhumaa kan isa booda guyyaan biraa hin jirretti amanuudha. Inni ja'affaa immoo qadara, murtii Rabbii yookiin al-iimaanu bil-qadari khayrihi wa sharrihi, gaarii isaattis hamtuu isaattis amanuu akka inni ta'eedha kan ergamaan Rabbii nu barsiisan alayhi salaatu wassalaam. Ragaa baay'eetu jira kanaaf. Qur'aana keessas hadiisa keessas. Qur'aana keessatti suuraa Baqaraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين jedhe. Isin fuula keessan ibaadaa keessatti gara bahaa yookiin gara dhihaatti deebifachuun khayrii miti. Waan khayrii keessatti lakkaa'amu miti. Khayrii kan jedhamu garuu tokko Rabbitti amanuu kan nama Rabbitti amaneeti jedhe Rabbitti amanuu dubbate. Inni lammaffaa wal yawmil aakhir guyyaa aakhiraa guyyaa dhumaatti amanuu dubbate. Inni sadaffaa maleeykotatti amanuu, inni afraffaa kitaabolee Rabbiin buusetti amanuu, inni shanaffaa immoo nabiyyootatti amanuu akka ta'e dubbate. Suuraa Nahl keessatti immoo innaa kulla shay'in khalaqnaahu biqadar jedhe. Nuti wantootuma hundayyuu qadaraan yookiin immoo murtii keenyaan iyyi uumne jechuu Rabbiin ol ta'e nutti himee jechuudha. Ja'an kana aayata lamaan kana keessaa arganna. Dhuma suuraa Baqaraa keessatti aamana ar-rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun jedhe. Aamana ar-rasuulu ergamichi koo amaneera Nabi Muhammad jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Waan Rabbiin biraa isatti buufametti kitaaba Rabbiitti amanee jechuudha. Wal mu'minuun mu'minoonni hundinuu immoo amaniin. Kullun aamana billaah hunduu Rabbitti amanan. Iimaana keessaa inni tokkoffaan jechuudha Rabbitti amanuu jedhan. Achi ka'ee Qur'aanichi maal dabale? Wa malaa'ikatihi maleeykotattis ni amanani mu'minoonni hundi, wa kutubihi kitaabolee Rabbiitu hundattuu ni amanan, wa rusulihi ergamoota hundattuu ni amanan. Afran kana nuu hime amma. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi jedhan. Ergamoota Rabbii keessaa tokkollee adda baafnee hin jennu. Gariitti amannee gariitti hin kafarru jechuudha. Aayanni dhuma suuraa Baqaraa afran kana dubbate. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا سورة نساء keessatti immoo kan jedhe namni Rabbitti kafare yookiin maleekaa isaatti kafare yookiin kitaaba isaatti kafare yookiin ergamoota isaatti kafare yookiin guyyaa aakhiraatti kafare shanan kana keessaa tokkotti kafare yookiin immoo qoqoodeellee keessaa kafare dhugumatti jal'ina fagoo jal'ateera jedhe Rabbiin. Jal'ina fagoo jallateera jechuudha. Hadiisa keessatti hadiisa Jibriil ni beekna. Hadiisa Jibriil dhufee ergamaa Rabbii gaafatee alayhi salaatu wassalaam akhbirnii anil iimaan iimaana irraa natti himi jedhee ergamaa Rabbii gaafannaan qaala al iimaan an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi jedhan. Ja'an kana lakkaan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ja'an kun bu'uuraalee iimaanaati. Ijoo iimaanaati. Kan namni hojiin inni hojjetu hunduu irratti ijaaramuudha. Akka bu'uura manaati jechuudha. Amma manni yeroo ijaaramu jalqaba beezmantii isaa yookiin bu'uura masaratii isa jedhamutu kaa'amaaf miti. Wantoonni gubbaarraa dhufanu jidaarri kun inni xaaraan gubbaa kun kanneen biraa hundinuu jechuudha dhufanii isarra dhaabbatu jechuudha. Amantii Islaamaa keessattis bu'uurri jara kana. Hojiileen nuti hojjannu kaan hundinuu jara kana irratti ijaarama. Salaanni, zakaan, soomni, hajjiin, qabsoon, jihaadni nuti goonu, haadhaaf abbaaf tola nuti oollu, sidqii, dhugaa dubbachuun, mahabbaan hundi kunuu jara kana irratti ijaaramaa jechuudha. Yoo jara kana keessaa tokko badee jedhe amantiin Islaamaa keetii guutumatti bada. Yoo jarri kun guutuu ta'aniidha kan amantiin Islaamaa namichaaf sirriitti jechuudha gadi dhaabbatu jechuudha. Arkaana isla arkaana iimaanaa jedhamanii beekamu. Arkaana iimaanaa kana ja'an irratti shari'aan hundinuu walii galeeti kan inni dhufe. Nuuxirraa kaasee hanga Nabi Muhammaditti kan jiru an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharri kana ja'an irratti kitaaboleen hundinuu walii galaniiti kan inni dhufan. Ergamoonni hundinuu kanuma irratti ergaman. Isa kana waa tokko kitaabni morme tokkollee hin jiru yookiin immoo kitaabni jijjiire tokkollee hin jiru. Namni jara kana keessaa tokko morme kufriidha, islaamummaa keessaa ba'a. Maal jedhe suuraan isaa keessatti? Inna alladhiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi, jarri Rabbii fi ergamoota Rabbiitti kafaran jedhe. Wayuriiduuna an yufarriquu bayna Allaahi wa rusulihi, jarri Rabbii fi ergamoota isaa adda baasuu fedhan, Rabbitti amananii ergamootatti kafaruu, yookiin immoo wayaquuluuna nu'minu bibacdi wa nakfuru bibacd, gariitti amannee gariitti kafarra warri jedhan. Inumaa ergamoota keessaayyuu ergamaa gariitti amannee gariitti kafarra kan jedhan yoo ta'e, fakkeenyaaf Muusaatti amannee tiyyi Ciisaatti kafarra yoo kan jedhan ta'e, akka Yahuudonni jedhan jechuudha. Inni kun guutummaatti kufriidha. Amantii keessaa nama baasa. Yookiin immoo Ciisaatti amannee Nabi Muhammaditti kafarra kan jedhan yoo ta'e, akka Nasaaronni jedhan, inni kunis guutummaatti Islaamummaa keessaa nama baasa. Ergamaa Rabbii tokko mormuun ergamaa hunda mormuudha. Tokko mormuun hunda isaanii mormuudha. Fakkeenyaaf ummanni Nabi Nuuh gaafa isaan Nabi Nuuhiin qofa mormanu ergamoota hunda mormite, ergamootatti kafartee jedhe Rabbiin. Maal jedhe? Kadhabat qawmu Nuuhinil mursaliin. Ummanni Nuuhiidha ergamoota hunda kijibsiiftee jedhe. Ummata Nuuhitti baraa Nuuhiin malee homti ergame hin jiru. Sanaan durayyuu ergamaan biraan turre Nuuhiin duratti. Haa ta'u garuu Nuuhiin qofa kijibsiisuudhaan ergamoota hunda kijibsiiftee jedhe Rabbiin. Ergamaa keessa nu'minu bibacdi wa nakfuru bibacd jechuun, gariitti amannee garii mormina jechuun, hunduma mormuudha. Kadhabat qawmu caadin ilmursaliin jedhe. Ummanni Caad ergamoota hunda kijibsiiftee jedhe. Kan isaaniif ergame garuu Huudiin qofa. Huudiin qofa ta'uu wajjin hunduma kijibsiiftee jedhe. Kanaafuu gariitti amananii gariitti kafaruun hin baasu. Iimaana jahan guutumatti amanuutu dirqama ta'a. Gariitti amananii gariitti kafaranii, wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dhaalika sabiila, karaa biraa wahii walakkaa kanaa baafachuuf yaaduun, ulaa'ika humul kaafiruuna haqqa, jarri dhugumatti kaafiroota dhugumaati, dhugumatti kafaraniiru, shakkii kan hin qabne jechuudha. Wa a'tadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina, kaafirootaaf immoo cadaaba xiqqeessaa kan jara xinneessu, jara salphisu qopheessineefi jedhe. Warri Rabbitti amanan, walladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, Rabbii fi ergamoota isaatti amananii jedhan, walam yufarriquu bayna ahadin minhum, isaan keessaallee tokkotu adda hin baasin hundumatti amananii jedhan, ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, jara kanaaf Rabbiin gana sichi miindaa jaraa kennuuf jira. Wa kaana Allaahu ghafuuran rahiima, Rabbiin araaramaa mararfataa ta'eera jedhee nutti himaa jechuudha. Arkaanni Islaamaa iimaanaa ja'an kun yookiin immoo bu'uuraaleen aqiidaa ja'an kun adda babaasanii beekuu barbaachisa. Tokko tokkoon ibsuudhayi barbaachisa. Kanaafu insha Allah maleeykaatti amanuu, kitaaboleetti amanuu, ergamootatti amanuu maal fakkaata isa jedhu viidiyoo gaggabaabduu kana boodatti aantee dhuftuun siniif ibsuu yaala. Waa'ee Rabbitti amanuu bal'inaan insha Allah sa'aatii itti fufudhannee yeroo adda addaatti dubbanna. Isa kan arkaana iimaanaa shanan hafanii gaggabaabseen isiniif tuquu yaala. Na hordofaan badinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.